Nandaga hojjete dhoysite waa jechuun rabbi si dhagahaan dandeessu dhokachuu bu'aan obbolummaan qabu irraanfachuu yaa hin quwatalee mangaarii dhoftu wachuun yaa dubbee dudduuba maqaa walii nyaachuu. Hin oolu jazaa fi rabbiin bira argachuun kanaaf yaabbulaa koo cimsine eeggachuu kunoof zollomuudha rabbitti baqachuu waaqibaan waa tolchuu mootiin duniyaatiin nu badhaafte diini rahmata keetiini. Yaa namni miseensa islaamaa itaate yaa kan rabbii jecha walitti dhaataate obboleessi rabbii jecha wal jaallate amrii diinii duniyaa wal bira dhaabbate kan yaada gaggaarii wal bira kaayyate rabbii jecha wal jaallachuu yoo jiraate yoo dhiqqa isin jidduutti rakkoo wayii kaate yookaan hamattuun hodhuu faffacaafte yaa obboleessa koo yoo dhaamsi koo si taate waamiti gaafadhu yoo zanniin jiraate hin gadhiisin lamuu yoo maalillee taate yaadaddaan fagaate walitti dhadhiiniin nu badhaafte diiniin rahmata keetiini. Yaa akhlaaqa islaamaa eessaa si fudhatu kitaaba qofatee bakkitti mul'atu yaa namticha suuraa islaamaa baadhatu kan obbolaa jidduu siin addaan gootu laal akhlaaqa toluun waan inni hojjetu nama haala tolu namni irraan fagaatu. Jecha gaarii jedhee qalbii nama butu wanti obboleewwan har'a addaan kutu. Akhlaaqa keenya tofitti naman butu yaabboleewwan oofamillan nu takkatu yeroo kennuun taatu har'uma guyyaani nu badhaafte diini rahmata keetiini. لك الحمد ربي أرجو مكيتيني نبدأ ديني رحمتك يتيني. السلام عليكم يا أيها الأحباب مالنا جت لا تغافيتكم كبا دين الإسلام كن ملين كبا يوبلما ننجره نتول كبا يوكي سوتيا دان قلبنا مكبا قمتو مدبورا كنت إلكبا مهن يتربين صداتي أف كبا obbolummaan diinii bu'aa guddaa qaba nu malee maal qaba nama eeggatu diiniin nu badhaafte diinii rahmata keetiini. Asbaabni nasreedha bakkee galu heessa jenne yoo ilaalle taarika kaleessa wakki tamriin diinii ta'e irra keessa yoo hiika argate maalummaan obboleessa qabxiin inni guddaan tokko kana keessa yaa obboleessa kiyyaa garuu na dhageessa bu'aan diin islaamaa nutti arjoome keessa guddaan tokko keessa bar'u huwwaa diinii nu badhaafte diinii rahmata keetiini. Yaa obboleessa kiyyaa waan sittan haajoma amriin diinii kulliin si waliin gaaroma sochiin dagatame si waliin haaroma gamtooma barbaachuun diiniidhaaf karooma manni diinii si malee akkamiin jaarama ba'aan bara dheeraa een waliin baatama. Utubaa diinii beeki obbolummaan kanaaf hawaa hunda caalaa sittaa juma nurratti dirqama wal barbaadachuun nu badhaafte diinii rahmata keetiini. Dubbii kanaan deesoo deddeebi'ee haasa'u diinii obbolummaa malee bakka hin ga'u hanga namuu amri islaamaa yaaddahu hanga islaamni waliin jiraachuu danda'u wanti obbolummaan diigamuu danda'uuf wayita haajaan duniyaa jidduu namaa bu'u. Gaafa wal barbaaduun faayidaa jecha ta'u kun obbolummaadha jedhamuu hin danda'u obbolummaan inni haqeef karaa ta'u gaafa wal jaallachuun rabbee jecha ta'u kun taanaan abadan diigamuu hin danda'u rabbee jecha ta'u walitti hidhachuun nu badhaafte diinii rahmata keetiini.
دكان والباتي منان جارما مكتس والكتات والبرادة بما ديني نبهل ما إسلامات تاجما والهدى جراجو يوم ما أرقما بواسا قدادا تريكنا أبجما هم يوم جرات ما جرين يديكما كان هرقون أبدا إسيا علما دوان سها مالني سنبر أرقما سبب نبولو ماندي كموف معلومة يروغا بابدو قفما فولتاجما يو بيني فرما طول ربي تيني نبدا افتديني رحمتك تيني لك الحمد ربي أرجو مكيتيني نبدا افتديني رحمتك تيني ربي مؤمن توليف نفقلشو مصلحة دينيتي فول برادا أبتشو يا الله نجنا ديقم نجراتشو إبليس انسيف جني رانوا أفلشو دين إسلام أمي لجبساني أكلشو يا بولي وربي إن كان نهاو